Jechoota hayyoota Oromoodha. Duuti koo du'a gootaati. Dhiigni kiyya dhiiga tasa dhangala'e miti. Dhiiga saba kiyya bilisoomsuuf dhangala'edha. Maammoo Muzammar. Dubbiin keenya bofa eegeen citte ta'e. Yoo harkisan ni citaa, yoo gadhiisan itti lixa. Hayilamaariyaam Gammadaa. Ofumaa dhamaatan malee ana rasaasni hin danda'u. Agarii Tulluu. Gabrummaarra duuti bilisummaadha. Elemoo Qilxuu. Gabrummaa dandeenyu iddaan buqqifna, dadhabnu ilmoo itti guddifna. Jeneraal Waaqoo Guutuu. Gabrummaarra du'a wayya. Kanaaf fincillee daggalatti gale. Usmaayyoo Muusaa. Qawwee qofa kan bilisa nu baasu. Ilfinesh Qannoo. Kan keessa beekuuf lolli tapha. Abishee Garbaa. Jagni yookaan gootni malkaa qaroo, malkaa dureessi malkaa jaatanii ali. Jedala ta'ee waggaa 100 jiraachuurra leenca ta'ee aadee du'uu naaf wayya. Huseen Bunee. Namni seenaa isaa hin beekne bishaan gabatee irraati gara argetti jallata. Artist Eebbisaa Adduunyaa. Lubbuun gaafa dhalatte duute. Du'a sodaa haqarraa hin dabin. Haji Adam Saaddoo. Uummanni Oromoo barachuu qaba. Lammii baratetu gaaffii mirgaa gaafata. Jeneraal Taaddasaa Birruu. Aggaamanii dhiisuun diina ofitti goobsuudha. Angaatuu Caalaa. Gara itti deemtu baruu yoo feete eenyu akka taatee fi eessaa akka dhufte beekuudha qabda. Toltuu Tufaa. Yoomillee eenyummaa dura Oromummaa koon dursa yookaan I am Oromo first jecha Jawwaar Muhammad. Ummata Oromoo kan mo'u jaalala qofa. Pirezidaanti Oromiyaa duraanii Lammaa Magarsaa. Diinni kee ceekuu irraa kan sitti ba'uu danda'u ati yoo gadi jetteef qofaadha. Doktar Warqinaa Gabayyoo. Ummanni waan nyaatu dhabe mootummaa isaa nyaata. Doktar Mararaa Guddinaa. Namni ol jedhee ilaalu fagoo arga, kan gadi jedhee ilaalu dhiyoo arga. Ol jennee ilaaluu eegallaan kallattii hundaan nurratti duuluu eegalan. Umar Huseen. Hidhaan Oromoof haarayaa miti, furmaatas miti. Baqqalaa Garbaa. Osoo lafti Itoophiyaa gadi fageenyaan qotamee lafee uummata Oromootu keessaa baha. Artist Hacaaluu Hundeessaa.